Humnoonni Eertiraa Tigraay keessatti gocha namootaa ukkaamsuu fi jumlaan fixuun jabeessanii itti oofanii jiraachuun beekame. Humnoonni Eertiraan miidiyaalee garaa garaa Tigraay keessaa akka bahan gabaafamaa jiraatus humnoonni kunneen ammallee Tigraay weeraruun gocha haleellaa sanyii bakka buutee namoota dhabamsiisuu fi qabeenya saamuuf barbadeessuu irratti bobba'anii akka jiran jiraattonni godinaalee garaa garaa dubbatan. Humnoonni weerartuun shaabiyaa ji'aa majjii darbee irratti naannawaa magaalaa Aksuum bakka gureen dabbaa gaabir jedhamutti dargaggoota miseensota maatii tokko 10 ukkaamsuun bakka buutee isaanii dhabamsiisuu isaanii maatiin midhamtoota Addis Istaandardiitiif himaniitii jiru. Dargaggoonni humnaan ukkaamfaman kunneen wayita sana Aksuum irraa gara Shireetti geeffamuu isaanii maatiin odeeffannoo qabaachuun gara Shireetti adeemuun iyyaafatanus dargaggoota kunneen hanga ammaatti akka hin arganne Addis Istaandardiitti dubbataniitii jirum. Dargaggoota buutaman 10 keessaa tokko erga barreeffaman maatiitti ergen naannawaa Shireetti humnoota Eertiraan ukkaanfamuun gidira hamaa keessaa akka turan beeksisee ture. Abbaan dargaggoota 2 tokko akka himaneetti Shiree fi Shiraaroo adeemnee iyyaafannus waraabessi ilmaan keenya nyaate yuusuu hin dandeenye. Ijoolleen keenya miseensa humna waraana Tigraa osoo hin taane ijoollee nagaa turani jechuun Addis Istaandardiitiif himaniitii jirum. Maatiin dargaggoota biroos Addis Istaandardiitiif akka himaniitti dargaggoonni kunneen lubbuun jiraachuuf dhiisuu isaanii odeeffannoo hin qabnum yaaddoo guddaa keessa jirra jechuun himaniitii jirum. Yeroo ammaa ijoolleen keenya eessa akka jiran quba hin qabnum. Kanaaf qaamni dhimmicha isaa ilaallatu hundiin ilmaan keenya nuuf deebisu qaba jechuun gaafataniitii jirum. Namoonni ijaan agarree jedhan akka ibsaniitti dargaggoonni kunneen bakka Maasheek jedhamutti namoota 40 warqee baasaa turan keessam dargaggoonni 10 filatamanii reebichaaf doorsisa hamaan boodam buutamanii jiru jechuun dubbataniitii jirum. Bulchiinsi aanaa Laalaay Maaccaa gama isaatiin dargaggoonni kunneen humnoota Isaayyaas Afawarqiin buutamuu mirkaneesseetii jiram. Bulchituun aanaa Laalaay Maaccaa Ababaa Tasfaay dargaggoonni kunneen loltoota shaabiyaan dirqin buutamaniiru qaama ilaallatuuf beeksisnus deebi'a tattamaa hin arganne jechuun ni himu. Humnoonni Eertiraa bakkeewwan Tigraay humnaan weeraranii jiranitti hanga har'aatti qulqulloota irratti ajjeecha jumlaa gudeeddii dirqi dubartoota qabeenya saamaa fi barbadeessaa akka jiran beekameetii jiram. Waraanaa fi weerara Tigraayitti waggaa 2 oliif gaggeeffamin humnoonni Eertiraan lammiilee nagaa kumoota hedduun lakkaa'aman buutuun isaanii ni yaadatamam. Biif maal fakkaatuun humnoonni Isaayyaas Afawarqiin aanaa guuloo makadaatti meeshaa waraanaa gurguddaan fayyadamuun manneen amantaa fi manneen jiraattootaa barbadeessuu isaanii beekame. Hundaa ol naannawaa Sabayaa jedhamutti manni amantaa Kaatoolikii guutumaan guututti barbaada'uun qabeenyi mana amantichaa saamamuun beekame. Lubni mana amantaa Kaatoolikii Addigiraat luba Abuna Tasfaa Sillaasee Madihin qabeenya mana amantichaa barbaada'uun isaa jabeessinee balaleeffanneerra. Kanaaf mootummaan Itoophiyaa humnoota shaabiyaa Tigraay keessaa baasuun nageenya lammiilee tiksuu akka qabu sagalee Ameerikaa VOA dubbataniitii jiru.